gastiin arrabsanii mucattii shaqaalaa godhattee mucattii akkas gootee mucattii ajandaatti baaftee mucattii birrii jalaa baafattee na arrabsan. Kootu yaada kenna jelumaa cadhisa. Kalee haga namni na arrabsaa ol anqubaarraan qabu nama ajandaatti illee miti. Nama dalagaa miidiyaa kanarra dalagatu ta'e viidiyoo hojjedhee raaba malee nama laayivii galuu miti. Gaafa bismillaa jalqaba nu bira dhuftu wanti ammootu itti aareeti yookiin asirra aaree kiyya himachuu jiru. Nama akka isii olillee horachuu dadhabu maraattu nama horateeru nama sammuu likkiin hin jirre nama horateeru an. Hundi kana keessatti namni sammuu likkiin hojjanne maraattuuni kai kosisimi yoo jettee ittiin lolteetiin jette yoo ati sokketti kanatti ol fuuteetiin jette waan balleessaaraan sansi jalaa goran. Quuftuun bismillaa akka jalqaba gaafa dhufteetiin Oromoon gargaaru gaafa waa'ee gargaarsasii haasaanii jalqaba kaatee mana ciisi nu hirrafna turra haa nu rafnu eeddeeti ajandaa barbaadaaf jetta kaatee baranda baateeti ofuute. Haa kana ofi goote jettee qofaati. Ambooda irratti naqqaane bar maraadhee eebadee daa'imantii yarraa qabame eebadee daa'imantii yamanna waliin hidhamti moo akkam nafaana taati jedhee booyee maraadhee asi gaggabee of ollaale. Jismii kiyya kanatu akka nanarra hodhe yellaate biyya seera keessa jiru jirra. Akka waan ofi ajjeese takka ajandaa isin naa baasteen. Miidhaa isin irraan geettarraan lammaffaa mana keessatti qeerroon nama kabajaa namarraallee qabu mana isaa keessaallee nama kabajaa qabu ollaa fi maatii isaa waliin nama kabajaa qabu. Kabajaa qeerroo hin gootu anaa hin gootu ollaa kiyyaa kabajaa hin gootu quuftu jedhan kunooti jiippaasii guddaa wayii akkanaa baattee deemtiin jiippaasii sanirra ispiikeriin banteeti miidiyaa irratti itti dannasaa ooltiin. Shabakaa ofii kiyyaa itti banee mana kiraa ofii itti kaffalee waan isin barbaaddu godhee fi mana keessa akka feete oluttaal quuftuu tokkoffaa sirban barbaadu seeraan gorsee zayita uffata kan kee seeraan uffadhu akkana ta'e gorsa waan gorsa itti hambifadhee hin jiru. Achii ka'ee as na gubbaa arabatu gala mana arabaa namni cufti keessanuu hin beektan. Asii arabni qaaqa godha arabni narra gala hin beekan namni ganda kana keessa na beeku na duubaan nama biraattu gala. Sagaleen ammoo sirriitti dhageessisa. Sirbi yoo sirba mana keessa lafatu socho'aa mira sirbi ispiikerirra bilbila keessaa sirbitii miti. Sammaa gurra godhattii miti. Qasamaan billaahi wallaahi ka rabbiin natti argu sirba ispiikerii teephii guddaarraa sirbiti. Takkaffaa daa'imni kiyya hirribatti dhabee ijoolleen guyyaa hojii sa'a 8 guutuu hojjettutu jira. Hojii ofiirra oolanii dadhabanii sa'aatii isaa itti boqochuu qabanii irratti sirbuudha. Irratti maal jedhuudha hirriba dhoogitee nu hirriba irra dhabnee daa'imni kiyya yoo isin dhuftu daa'ima ji'a 4ti. Amma ji'a 7ffaa keessa jira. Daa'imni kiyya hirriba nagaanaa dhabee namni ilmoo qabda waa'ee ilmoo irraa dubbadha. Ilmoon hirriba gahaa yoo hin qabne sammuun isii rakkoo hin qabdu. Ilmoo yoo hirriba gahaa hin qabne hin fuudhitu. Ilmoo tiyya irratti gadi wajjii akka feete taate hin obsaa. Anaa tana sareetti fakkaadha namatti fakkaadha hin beeku ani qoshashaa peestaalii keessa keetta wallahi an quuftu qoshashaa fakkaadha. Qoshashaa na gootee mucayyoon tun naa kabajaa dhabdee abbaa manaa kiyyaa kabajaa dhabdee nama ana bira galu kabajaa dhabdee ofi jibbaadhee bakka dhumarra cadhise. Bilbilaan halkanii guyyaa haasoftiin guruupii illee hin qabdi. Guruupii kana keessatti gandummaa kireediitii baasan. Warra arsii arrabsan gurra kiyyaan ka dhageessinitti maal arusiin bara akkana arusiin bara akkasi ammaa biraa deemta cadhiitti fayyadam jedhaniin gandummaa dhaaban gandummaa guyyaa takka ijoolleen saba akkamtu na biraa hojjeta ijoollee Oromooti mana kiyya keessa arsii shawaa kutaan biraa hin jiru. Gandummaan jidda kana keessa abadan naannoo nu galu kana jecha gandummaa jedhamu hin beeku hagam akka gare waa arge malee gandummaan hin jiru. Gandummaa kanaan guruupii keessaan nu arrabsaa bulan. Achumaan rakkoota akka hin qabu. Gandummaalee dantaa warra waan bennetu gandummaa jala fiiga jedhetu itti dhiisee obsaa. Achi yoo kaate akka feete godhatte. Kana hunda cadhisee gaafa an mataa kiyya keessa garaa kiyya keessa qabadhee qeerroo jedheen. Mucayyoo tana gargaarteerta. An mirga ittiin dubbadhullee hin qabu. Mirga waa ittiin godhullee hin qabu. Mucayyoon tun gandummaa nu galchutti jirti. Mucayyoon tun gandummaa nu galchutti jirti. Takkaffaa mucayyoo tana ganda isiillee beekaa hin jiru haadha keenya dubbisiis jedhe haadha isii na dubbisiisuu didde maatii keenya na dubbisiisuu didde mucayyoo tana geemii isii yoo taphattee kaate maallaqa nu biraa hin qabdi. Maallaqa isii nu biraa qabdu fuudhi hawaasarraa fuute kabajaa haga kabajaa gooteerta nullee nama dalagaati
Hawaasanis walitti bu'uun qabnu mucayyoo tana kabajaan fuudhee nurraa baasii odoo nurraa baastee hoo maal si fakkaataa jedheen. Jennaan yoo uummanni kun narraa hin fuunee hawwi an dhala namaati gadi ba'ee bineensatti hin darbuu naan jedhe. Xayyib ish waa takka illee hin dubbanne xayyib hojii ergitaa jedheen. Yoo isiin nama sammuu qabu taate ijoollee tokko kadhadhee mucayyoon tun yoo kan nama dalagatu taate hojii tokko dalagaa jalaa baasa malee mucattii tana ammallee wallaalaa faana wallaalanii mucayyoon tun daa'ima ammallee an akka kaasetti dhala namaa gadi hin darbu jenna anamma aar anaafis illee walii filadhu jennaan ati jaartitii isiin ufin madaalin isiilleen akka ilmootiyyaatitti naan jedhe xayyibii jedheen. Aaree anillee aaree bifuun moolii gurraachannee hajaa keenya baanee cadhifne. Achiin gaaf kan guyyaan dee akkasittuu obsine guyyaan geemii sii ga'e. Uffata isii binnee keeka isii xalabuuf baane qeerroo faana. Ijoollee haga nu dhufnu mana keessatti mucayyoo na bira daladuu takka illee jirti meekaappillee dalaguu sirri dandeessi. Meekaappii fuula isii hojjattee fi uffata itti uffistee meekaappii kanatti jedhaa mana tuffataa ijoollee irraa meekaappii fuularraa qaragattee bakka mucayyoon mucuma waan biraa taate. Namni biraallee hin jira hedduu takka aarta. Gaafa ammana galeeti gaafa nu gallu ijoolleen mana jirtu hunduu aarani kunooti xaara dhaqqaban. Ijoolleen amala mana keessa jirtu wallaale. Obboleettiin qeerroofama tana dhukkubaayyuu jette nama dubbatu iyyuu miti kunooti siifan hin beekta siifan nama akka shamsii argitee beekta yoo jette nama obboleettii jaarsa kiyyaa faana waggaa afuraffaa jiraataa isitu nama gaarii waan taatee fi an nama gaarii isii ta'ee faana jiraataa. Guyya takka odoo wal dhabdee kenna jaarsa kiyya dhaga'een bee guyya takka waliin lolle. Obboleettiin qeerroo yoo hangalu mataa kanarra ol baateerti aartee hin dubbanne kootu quuftuu jedhee ammallee itti deebisee laayiviyyuun banameera uffata fidee dhufee itti uffisee quuftuu jedheen. Ani kutaan nama qoodu miti. Uffanni Jimmaa hin qaba. Uffata Arsii hin qaba. Uffata Baalee hin qaba. Uffata Harargee hin qaba. Uffata kutaa hundaayyuu adda addaan qaba. Uffata Harargee kana uffata Jimmaa Wallaggaatii uffata Wallaggaa fedhanaa jetti. Uffata Wallaggaa kana fagoo jira. Daa'imti illee algaa irra rafaarti. Algaan jalli ammootu bakka itti waa meeshaa kaantu jira. Algatuu jala jira. Uffata Wallaggaa nama of jalaa hin qabu. Uffanni kun uffata Baaleetiin jira. Uffata abbaa gadaati uffata kana sii wayya jedhee uffata dhiiraa uffadhu malee jettee na jibbaaftee jennaan giddiidhaan lolee kaameraa afoo fuudhee balama kana dhaabee giddiidhaan ijoolleen mana keessa jirtu meekaappii deebisanii hojjetanii fi mucayyoon hojjechuu hin dandeetti meekaappii akkasii irraayyuutti bareedu argitan hojjennee itti uffifnee kaan geemii taphatte. Geemii taphattee isinuma afoo moo'atamte. Kan moo'atamteetiin jette aartee ofirraa baatee maqaa uffata kanaa jettee uffata san calleessan ofirraa akkanumaan bingoote ciccirteetuma lafa gadi darbite. Fiiddee kaameraa afoo jechuudha. Natti dhaga'ama. Gandummaallee yoo jiraachuu baate kutaa kiyya narrattu qamaara narrattu arrabsamaara. Bari intalti isin akkana faana taatan akkana hawaasa kana gooti kutaan ganda kamiyyuu tuqamuu hin qabu. Oromoo Wallagga Baalee Maalii Iluu Kaani kana nu hundi tokkocha. Ofirraa ciccirte hedduu natti dhaga'ama. Hawaasa qoysii fi sii deebisaa miidiyaa irra sii baasuu ani hin baasne akka haati ubbaasa isin hima. Natti dhaga'ame. Uummanni kun yoo xiqqaate guyyaa san geemii san taphachiisee qarshii meeqa taphachiisan qarshii Su'uudi Arabiyaa birrii 7,000 fi 600 fi way riyaala Su'uudi Arabiyaa taphachiisan. Namni si taphachiisuu miti namni 90,000 isi ilaale sunu isiif kabajaa guddaadha. Maaf hawaasa si kabaje kana kootu galateeffadhu quuftu isinuyyuu galateeffadhaa nuun jette. Dhaqaa isinuu galateeffadhaa ganaan jette. Hara quuftu kootu nama galateeffadhu. Miidiyaa fi lafti tokkoo miti jedheen. Jennatti jettee deemte na biraa lixxe. Aarree itti dhiifnee mucayyoo Zaaraa amma kan mo'atame Zaaraa dhaqaa Zaaraa biraa nuun jette dhuftee siifan. Ishii Zaaraa bira dhaqan akkamitti Zaaraa bira dhaqan dantaa isiiti akkamitti geemarraa baatan sanayyuu naannooste xayyee. Itti dhiifnee dhimma isiillee dhiisee hagasiin geemii taphattellee ani miidiyaa irra hin dhufne. Kaleessa hiriyaa tiyya takkatu da'ee sagantaa hubataa qabdi turte sagantaa dhiqannaa qaamaa achi dhaqe. Yoo an achii galu Oromoo isiin ajandaa ammallee maaltu bahe birriin sun
maallaqni gaaf sangurame sun maallaqa durallee hedduu keessa taphataa turte maallaqa keessaa qabdi garuu dhugaadha itti dhagama maallaqa isaa akkasitti xaarteerti hin iyyita haga mataan si dhukkubu gaafa miidiyaa kanarra dhaabattee iyyitu gaafa ani haasa'aa ooleetiin jedhu haga mataan keenya dhukkubna afrabbii waliin beeka miidiyaa kanarra dhaabattee iyyitee sirbitee isin qaamaaf qalbii guutuun hojjetti waan hojjettu san jiippaasii guddaa san akkasii ofii bantee iyyitee maal jetteetu hin jettu jiippaasii achi bantu nu asii ana mataa asin na dhukkubsa achi booda san hunda keessa dabartee maallaqa santu jalaa nyaatan. Bilbilli sun wanti sun maallaqa sani akkasii jalaa tiktookiin jalaa cabee dhagaye. Gaafa ammoo to'an dhimma sanuu hin qabu zaaraa sun na gargaarsisaa zawaayee dhimma zaaraa sanii haasaa turan kaleessa galgal dhimma isiitu hin beeku quuftuu ol baate gabbaatee hin beeku. Ammootu yoo miidiyaa irra ba'eetiin jedhu barquuftu akkana maallaqa nyaatamte ati waa'ee siimaan dubbattu achi na gaafachuu jabaran. Miidiyaa irra ba'ee mucayyoo zaaraa gaafa taphasiisan taphatte waa'ee isii irraa dhagee gargaarsa xiqqoo ishee goonee kaaneeti achi yoo ka'eetiin jedhu namni gastii kiyya keessa natti hin. Sa'aasa haasa'ee irraa ba'e. Irraa haasofnee haga baane qeeroo dhufee irraa haasa'ee ba'e guyyaa na jala dhufa an dalagachuuf laayivii seene. Waa'ee dhimma isii naqqaaqan. Achi ka'anii na arrabsan. Saree maali maaf sareedhaan balbala nama tokkoon dhaabane dhufee akka waan ani dalagaa isii uuman akka waan ani isii mana keessa isii miidhee dhufanii gandummatti galchanii yoo haasa'anii ani sajandaa hin danda'a mana qaba mana ambaa keessa deemee haasa'u kunooti manni tiyya kana hunda obseeti cadhiseen dhimma isii miidiyaatti hin baafne ofii of baafte ijoolletu gabbaase na arrabsuudhaan na tuquudhaan. Qeerroo yoo kabajaa isii godhe malee waan kabajaa isii irraa buuse hin qabu. Kabajaadhaan ammallee nurra haa deemtuu barbaanne. Abbaan fedhe dhufee haa fuudhu. Nurraa osoo qaanni tokko hin dhalatin osoo mucayyoontu haa nurraa baateeti nu haa arrabsitu san barbaadaan. Ani galata quuftuu irraa eegu miti. Namni waan dalagee oduu jaalatti deema isin warri oduu jaalattanii naarsina wallahi nama arrabsee hin beeku nama kabajaatu safuun guddateera. Amma waa takka sin ofiisiitii mistira baafte ammoo abbaa biraatu isin arrabsaa oolanii akkasii abbaa biraatu dhufee mistira anatti hime malee an dhimma tiktookii isii birrii isii jalaa badin jiru. Garuu ammoo maal jedhani birrii mistira hawwiin faati birrii keessaa baasanii akkas godhanii ajandaa kireedit godhan. Nama ajandaati miti nama dalagaati malee ajandaa odoo barbaanne yookiin osoo isii ajandaaf dalagaa kennan guddifachuu barbaanne as gadi baafnee mana uffataa kenna mana qorichaa kenna mana axxaaraa kenna finnee beeksisa irraa dalagannee laayivii nuu taa'e jennee zayitii takka lama yoo gurgurte naaf fayyadeen guyyaa takka gabbaastee hawwiin miidiyaa irratti irraa naa dalagi zayitii naa beeksisi jetteerti jedhaatti muhimadha mana dalagaa kiyya suuqa kiyya dhufi naa beeksisi jetteerti jedhaatti naa hima fidee miidiyaa sin mul'iseera abdiisitu ajooftuudha. Deemi gali jaartii ta'e deemi akkas jedhi wallahi deema jala jaartii ta'e akkas jedha roozii tokko barreeffadhu. Amma waan jechuu barbaade gabaabsee sitti mahawwi waan takka bichaa na gargaari. Ani waa hedduu gootee galatoom jazaakumullah khairan maaf jennaani daamatti sana ofii qabde balleessama walii ofii qabde osoo meesiin balleessitu guyyaa namni miidiyaa kana irra oolu guyyaa waa balleessa. Guyyaa guyyaanii miti daqiiqa waa balleessa sii galee namni martuu gizee afaanii waa baafatu afaan isaa kun arraba haga koomenteetiin baatu haga wanti an jedhu kun nama biraatii ta'uu dhabuu danda'a sii galee daa'ima mucattiin tun amma waan godhuu dandeettu amma gargaartanillee rabbi sinirraa haa jaalatu daamattii tanamee dalagaa seensisi mana arabaa yoo obsa qabaatte haadha ladduu ji'uma 2 ji'uma 3 haga namichi kaanselii sii godhuufi haadha lagattu dhimma isii sana ammoo isin namicha hordofaati mana arabaa seensisi sa'aatii yeroo qabaatte dalagaa madaama irraan yoo dandeette laayivii banatteetiin waan barbaadde laayivii isiiti si galee jireenya isiiti waan barbaadde yoo dalagatte jechuudha. Kanaaf jecha dalagaa mana arabaa osoo seensistee yookiin ammoo lafarratti osoo dalagaa wayii uumtee fi miidiyaa kana gubbaa haga tokko osoo hidhistee laayivii seenuu akkanatti geemii taphatu kana irra osoo xiqqoo isii hara galfattee gara dalagaa lafarraa kana osoo hojjattee yaada san qaba waan biraati miti yoo dalagaa fi qabaatte dalagaa uumiif yoo biraa dalagaa hin qabaanne mana arabaa seensisii
nuhundu kunu manuma arabaati dalagatu jirra waraqata yoon qabanis namni waggaa meeqa kaas keessa dalagatee jira si galee anis kunu jiddama kana jira si macinaa jira si beeka maatii keessan beeka si hundaa beeka si galee nama hadda dalagaa miidiyaa irra baasanii miti nama kaleessa waa dalagataa ture nama ummanni isin beeku si galee sababa mi'attii tanaa rabbitu isinif fide maqaan keessanillee xuraa'ee jira isin amma jechuudha. إنه بلستني تيمتي بدين يسيل لي خير يسين دلدل هندي ساتو يسيلو مرت يقالي كناف إيجو مجوتني إيجو مربي ولد يسين في دلجا خنا سيسي دلجا من عربة يوكي دلجا ومي في ميلالي نما دلجة تونا من دلجة نيلالي دامتي ثناسين دلنا نكفي يعني فيها كنا سوري يو سنيت اللي إيرسيف يفهمه دامي إنه نما مغافينا غافة دلقا من مدام سينسو سويمتي نوتي مجايون تون دلقا رايوبات من إجاسا سي برباچي سا بكتي بقتو سي برباچي سا نما سا اسير ركتت لكي مكينان اسي فولو سي برباچي سا عن إرى مسؤولة اوهم بربانو فوداتي اتغافة مما مقاقوف تجر أمانا غنقيستهم بربان ركتان غرغارو بائي تجر وانتي كابا جمان أرومو نورا أكفوتو بربان bakka ofiitti godhanii nama ofii fedhan itti godhanii jechuudhaan malee anquuftuu fakkeenyaaf sa'aata akka hammeenya si dhaga'uu hin barbaadu waan taatee dhaga'uu hin barbaadu osoo naa danda'ame ka isin arrabsitanii miti osoo si ofii kiyyaa arrabsee natti tola quuftuu yookiin naan baalageedha akkasii baalagummaa amalaa malee baalagummaa biraa hin qabdu dhiira jala deemuu hin qabdu akkasiin ulfa jettanii odeessita ulfaa miti quuftuun durbaduudha gurratti sin colo itti dubbachuu barbaadan dubbadha amma waa hundaan haasa'aniyyuu man namni isiillee qeebalee ijaazaan birattillee haa baatu mana arabaallee siisisa jedhu namni bariin dhabamu garuu amma olii gad deemuun khayriin qabdu sinii galee daamatti tana yoo mijaa'ee faalli tolee mana madaamii gaafa takka namaan tolu gammanni tokko namaan mijaa'u haa ta'u dalagatteellee yoo haalli si mijaa'u dhabee yoo boqonnaallee sin bira baate homaa rakkoo hin qabu olii gadillee oofuun gaarii miti sii galee akkuma nama tokkootitti yoo baate haa baatu osoo hin taane ofuma fudhattee mee yaalii godhi lafarra hojii uumiif tarii dalagaa mana arabaa seensisi laali mi hawwi yaa lubbuutiyya yaa dammeetiyya yaa qarootiyya wallaahi kabajaa namaa hin qabdu nama akka sareetitti siin jedhu nama yoo barbaade si banu nama yoo barbaade si cufu bilbilli harka kiyyaa kun bilbila kana amma kun cufeera yoo barbaade hin bana yoo barbaade hin cufa quuftu nama akkas nama ke sareetu nallaa qoftu sinitti makka gabaabse sinii himaami ahaati abbaan kiyya na kabajan wallahi haadha abbaan kiyyaa yoo akkasna godhan sare ibrahim tiisa biratti fakkaadhu dhiisa sun amma waan hin yaadamne nam fuudhaniitum ufuma keessanii godha ufuma keessanii akkas godha ayya rabba khayriyaa godhu inshallah aga dandeettaniin gargaara assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أكمل نجادا. نجا الحمد لله كم. حبيبتي أنتي دران درسي قالت وما أصلا أنتنا أبامنا كله قال دبسان تريا كتر شبكة سنفكات الرابع. وانا سنجتشو بربادو دران درسي آتي وانا قوتي تكو رب رارقتاتي هذا الموتي هذا المانيتي. nama rabbiin anaafsillee fatanaa meeqa keessa dabarrees geenyeessaa wala laa ati rabbirraa argatta warra koomantii kana itti dhiisi wallaahi wabillaahi koomantii waan fedhe haa haasa'anu kan nuti kan teenyees ilaalaa jirru namni meeqa waan quuftuu kanaarraan akkasi galateeffataa jiru akkasi jaalati akkasi kabajeessa durii daran jechuudha nama hedduutu jira si galee warra baalagoota fooloo barbaacha koomantiin akkati dubbisteetti qaaqxu jecha si jalatti waa babarreessan kana itti dhiisi intala kana yoo dalagaa qabaatte amma dalagaa yoo si bira jiraate bakka wallaahi rabbirraa argatta Roza Roza wachi gaafadha Rozi namni haga miidiyaa kana irratti beeku namni akka kee nama arrabsu jira namni akka kee ajandaa yu jala deemee jedhu jira namni akka kee kutaa namaatu jira garuu eega dalagaa keetii qabatteetiin jettee sammuu qabda hojjetachuutti jirta of jijjiiru jirta miti amma intala ajaa'ibaati seenaan kan gaammoo seenaa irraa baratamuu qabda kana ammoo ka gootu nama si cinaa jiru hin qabatu nama waan fakkeenyaaf ijoollee warra riyaadiin jiran hedduu takka hiriyyummaa qabnaa riyaadiinis ni deema hedduu waliin namoota dhiyaadhuun qaba hamma dandeettetti
haga miidiyaa irra nama arrabsituutu miti jaan lafatti nama nagaan nama faana jiraatu haga si dhaga'eetti nagaa taanti Maayee galatoome maayee. nama dalagaa ta'ee ammootu nama akkanaati nama si tuffatu nama kabajaa si hin qabne akkamitti dalagaa mata akka si bira hojjetu godhi jetta yookiin naan akkam ijaazaa akka si bira galtu godhi jetta meesi qeerroo fafaana haasai nama miidiyaa fafaana haasai mucayyoo kana mee guyyaa torbema tokko kootuuti jiddaa yoo si mijaa'eetiin jedhe fuudhiiti riyaadi obbira fidiiti torbee tokko bicha obbira tursiiti dhugaa kenna nu hin ta'a ofii keeti gabbaatetti nama miidiyaati. Okay, amma tayyib bila amma dhiifama dhugaa keeti ani wanna hunda wanna tijettu si mormuun barbaadu ati haadha ilmaaniiti nama bultii qabu yoomi ciqiciqii sababa seetii namni si arrabsuu si xiqqeessu si dhagaama si galeemi si dhagaama ani kana siin hin jedhu tayyib amma talli kun mana madaamiillee namni miidiyaa bare wallahi laayifii kana gaafan duraan yeroon Dubaay jiru laayifii yoon hin seennee mataan na dhukkuba ani shabakaa dhabuurra nyaata dhabuu naa wayya yeroo sana amma garuu laayifii jennaan na jibbisiisa jechuudha ergan dalagadhee jijjiiramee sigalee wallahi alhamdulillah rabbiin jechuudha yani aga ta'e tokko ani takkaallee oromoon na gargaaraa jedhee gadi bahee kadhadheen beeku aga na beektutti na beekta haa ta'u malee anamma wallahi laayifiidhuma kana na jibbisiisa garuu talli kun maal siin jechuun barbaada amma mana madaamii galtee hin hojjetattu dhugaa dubbanna yoo ta'e kalas laayifii bartee jirti laayifii kana seenuu nama naasa'u namni kana barattee jirti waan ta'eef yoo si danda'ame obbiratti dalagaa kenniif yoo lakki immoo jettee akkuma amma jettu kana ta'e immoo ana bira haa dhuftu ani dalagaa nan gashaanii onlaayinuma irra teessee achumaan haasaa achumaan dalagataa yoo barbaadde raatibaa yoo barbaadde immoo onlaayinuma qofa akkuma nuti dalagataa jirru kanatti haa dalagattu intalli kun. Tayyib qeerroo fafaana haasa'e ila qeerrottimi iluu fi maayikii fidi akkasuma aslii fidiiti walirratti godhiiti mucayyoontu iqaamaa hin qabdu karaa kana deemuu hin ulfaatan beeyta jidduu kanatti ammoo dhuuftuun nama ajandaa barbaadu jidduu kanatti dhokachuu dandeessi siigalee nama dalagaati yookaan obbiraayyuu hin baafne jedhanii iqaamaa hin qabdaa miti jiddaan kootu kabajaadhaan mana kiyyaa dhufii fuudhiin kabajaadha maaliifi kana durallee koyiitu turteerti mucayyoontu seenaa isii duuba yoo xiqqoo qoradheetiin jedhu koyiitiin turtee mana keessa dhokatteerti ani dhokattee bakka sanitti nama jaalattu faana haasofte turte hiriyyaa ofii faana achii booda osoo hiriyyaa isaa faana haasoftu haatiif abbaa hin barbaadiyyan dhokattee achi ji'a 3-4 ofii dhositee achii kaatee warri bofa qabuu maal qabuu jettee sobaa turte ani garuu jaalallee isii warri gaafatee jennaan as jirtii bee akkana osoo amma asii baatee karaa kun karaa dheeraadha deemtee bakka wayiitti buutee dhokattee mana araba yoo hojjatte mataa miila dhooguu dandeetti uummata miidiyaa kana mataa miila. Amma baraati waanuma sodaatte intala kana barqabdeedhuma garafteedhuma laa wallahi osoo na bira dhufte likkiidhuma gashaaniyan miidiyaarra waliin baasuuni garafee akkasiin dalagaa deemtu akkasiin dalagattu akkasiin nama taatu. Wallahi garaftee akka dur jarri keenya barbare nun naqanu abeetta akkasana barbareetti huleetan akkaseen natti jettee wallahi ani daabboo sitti barbaree huleetan akkasiin dalagaasi qaxxilatti jettu dalagattutti hin godhaaniyan akkasii dalagaanitti mi'aawu hin godhaaniyan wallahi ati barbaree nu ergi karaa maali barbaree la qunjadam dhala nama umri 18 mucayyoon tuni biyyi jirtu biyya bilbila irraayyuu fuudhaa maa bilbila haa qajeeltu mee haa uflaaltu bismillah yeroo jalqabaatiif hadda hojii mana kiyya ijoollee faana hojjechuutti jirti achi ilaalee argee bira tar salaam alaykum jedhe du'aa isaas wa alaykum salaam jette ujjajuule boontu wayitii beekta akkana na laalte salaam alaykum jeen dalagaa ragalee beekta amma ijoollummaan itti jira barra yaa dhaggeeffadhu hawwishaa kiyya dhiifama naa godhaatillee asaasin baay'isee intalli kun osoo ijoollummaa qabaanne mana namaa ati ofitti qabattee maallaqa kiraayii manaa osoo hin jedhin shabakaa osoo hin jedhin obbira jiraachisaa jirta silaasiin akka haadhaatti tu nama rakkina qammase ta'ee akka haadhaa si godhattee waan ati jette ishi jettee waan ati godhi jette gootee si dhaggee